Caaltuuni dhimma ukkeen irraa kaaftee habiibti maannuun jette warri natti ashqaabbartanii jette warri natti ashqaxaabbartanii muktaar nan barbaadu isin garuu isin nyenyenyeettu waaniif muktaar lafatti jennu hin beektanii waan nuti manatti jennu hin beektanii garuu asin irraa ashqabaaxartu nyenyenyenyenyu jettu jette caaltu deebbiin keenuma. Atiif muktar walalun isina anillee sinirraa odeessuun isu ummadillee koomentii barreessuun isu kanu tokkoffa namni natti ashqaxaabbareeni yoo jedhame viidiyoo gannutti lakkisu isu gannutti yookaas immoo gannutti gadhiisu isu isin viidiyoo hojjechuun dadhabina ummanni koomentiitiin waan fe ashqabaaxare isin arrabse isin faarse isin jeeji'e isin jaje minim yellem isin video magesan gadi gadisa isin wallalun isina amma caaltun okay mira keessa jirti muktar sin barbaadu jedhe qarshii kaffaleefin baha ka jettu okay sagalee waraabdee jirti yoo muktar immoo caaltuu irraa birrii fudhatee caaltuu manatti deebisee hin hiine ammas deebisa qabadha isin immoo koottaa anaan qabaa sitti yoo muktar qabeeniin kanuma dubbiin jiru ani immoo dhugaa jiru isinitti caaltuu irraa amma birrii fuudhee in fudhata birrii isaa fudhata okay fudhachuu danda'a yuutuubii haa gurgurtu of haa gurgurtu firoo diiyaaspooraa sana haa gurgurtu caaltuun birrii fiddii miire muktaar irraa fudhatee caaltuu ammallee manaan baasu tooftaate irraa fudhachuu jira jechuudha rakkoon caaltuu inni guddaan tokkoffaa mana ho'aa itti caaltuu ho'a jira biyya arabaa jirta waati lubbu Itoophiyaa keessa jirta amma ganna natti fakkaata lafti okay magaala keessa waan ta'eef akka baadiyyaa miti jettee jirti tarii gara Adaamaa kanaan hin beeku waan ta'eef tarii ho'uu danda'a ati rakkoon caaltu isin maaliif firoo jettanii isin firoo jaalladha jette habiibti viidiyoo isa dagartuu inni isheetiin dhiisu jedhu okay isatu sin dhiisu jee caaltu nuti waan si goone hin qabnu inde ukkeen irraa kaaftee sokkite bar sin agarre malee dhugaa rabbii ukkeen irraa kaaftee deebite sin agarre maal sin jechuu barbaada namni tokko jireenya ofii yoo jiraachuu barbaade akkasitti wanti jiru garuu caaltuun jireenya muktaara waliin hin barbaanne har'allee ta'e borullee caaltii hima jennuti isin akkas naan jettanii maalii jettanii jette caaltuun dhugaadha caaltu ati firoo ibba jaalatta firoo jaalatta firoonillee si jaalata garuu muktaar immoo si hin jaalata kun immoo addunyaa hin beekne kana hunda ani jaalala waa'ee jaalala naan nagaafadha ana amma fakkeenyaaf nama wayii jaaladha dhugaa rabbii sin jaa nama wayii haga du'uu jaaladha haga amma bakka jireenya osoo eenyu abaluu wayiin gaala miti osoo warqii addunyaa kanarraa galagaashee namni na fuudhu sun naa kede namni na fuudhe sun hin danda'u dhugaa rabbii sin nama wayii jaaladha jira haga har'a isa jedheellee dadhabe amma namni sun abbaa ijoollee afurii moo akkamitti dhugaa rabbii sin jaa abbaa ijoollee sadiiti abbaa ijoollee sadii ta'e jira ani san dagadhu bakka namni sun onlaayinirra yoo galullee dhugaa rabbii sin jaan ana mataa ko waa'ee ko sinitti babar amma waa'ee caaltuun rakkoo caaltuu sin himuuf bar amma caaltuun ani firoof miti ani mucaa koo fi birrii kenneef hin baate laa habiibti anillee akkuma keetti miidiyaa irratti hin baafanne malee dhugaa rabbii sinitti ya haga har'aa namni sun abbaa ijoollee sadii ta'ee akka aarii gooneetu wal biloogne siri akka aarii goone wal biloogne ana ammallee inni hin beeku ani garuu bilookii jala baasee nama sana ilaala ammallee ani mataan ko dhugaa rabbii baay'ee jaaladha baqa baay'ee jaaladhaani baay'ee jaaladha jireenya koo ammaarra nama sana baay'ee jaaladha baqa maal godha gam namni sun fuudhee jira rabbi tokko nungoone fuudhee jira yoo tarii niitii wajji walii san jeeni ammallee biyya arabaa waggaa baay'een taa'e dhugaa rabbi yoo tarii hin jiraa mire namni kun wallole Rabbi sini jabar injira mire namni ati mana abbaa mana wallolanii walii kan jira amma namoonni baay'een ati maan biyyan galle ati achitti dulloomte ati waggaa meeqa teesse jedha ani garuu dhugaa rabbi har'a isinitti baase dubbii kana waa'ee caaltuutti isinii baase maaliif waa'ee kijiba caaltuu isinii baasuu jira caaltuun amma mucaa koofi malee isin firoo barbaacha baatanaan jettanii ani isaaf miti mucaa koofi malee jechuu jirti caaltuu caaltuu muktaariin haa jibbitu iyyuu malee muktaar ishee jaalata garuu onneen caaltuu firoo bira jirti kanammoo anis ittan jira waan ishee dhamma jirtu ittan jira maal sin jechuu barbaada
namni sun abbaa ijoollee sadii ta'e haga ammaa uuman eega har'ammoo obboloo wal loluun ja'a hima jiraatu tokko deesse har'ammoo obboloo wal loluun ja'a lama deesse har'ammoo obboloo wal loluun utuma eegu amma namitti sadaffaa deesse waan godhu dhabee eengadda himootti daawwale rabbiin arga yoo sinna isin amma kichi jechuu dandeessan dhugaa rabbi jechuun yeroo baay'ee waan kolfaa haasa'uuf namoonni haasa'u koo dhamanan dhugaa rabbi namoonni haasa'u koo dhamanan bara maaliifi waan kiji wayitti fakkaata kolfaa haasa'u eengadda akkuma ta'u haa ta'u jee kaleessa malee wallee itti daawwale bakka eessa abbaati bakka sagalee masaa aga'uu barbaade bara sagalee masaa aga'uu barbaade itti daawwale eessa abbaa yaa'u nagaa keetii fayyaa keetii naan jeenni jiranillee galata rabbi akkamii maali yoo fuute immoo maaf nagatte garuu waa xiqqoorratti wallollee waliifni nama sana waliin waan xiqqoorratti wallollee waliifne እና maaliif na dagatte bakka walillee dubbifnu maal jenne cufanne amma qilleensa guyyaa sana fudheen nagartanii iddoo kana akka oduu odeessu bakka natti tola bakka lafti natti tola aramni natti tolti bakka dhugaarafi as deemu natti tola achi deemu natti tola bakka I love you so much bakka waan hundi natti tola bakka waan maa hedduun natti tola ayyaadha dhugaarafi siniin jaa boo'ee bakka እና maal siniin jechuu barbaada waa'ee caaltuutti isinii kaase amma caaltuun ani firoon jaaladhu jechuufi bara akkashiitti waan akkasii habiibti warra jaallate hin agarre isaanitti dhaqee odeessi malee waan atamma kee jirtu anillee keessa jira dhugaa rabbi keessa jira jechuun garuu nama sanatti heerumuu hin danda'u namni sun gaa'ela ofii jaalate jira taa'eetu gubadha ammallee maalin jabeektani biyyuma arabaa kana keessatti illee taa'ee du'a malee hagummaa namichi walii kanitti asuma taa'aa garuu inshallah rabbi adda isaan hin baasiin maal godha asuma taa'ee gubadha amma barana bakka murteeffadhe hin gala jechuu maqaale kanaafu maasini jechuu barbaada naannoo nama jaalattu biyya nama jaalattu bakka nama jaalattu jiraachuu hin dandeessu inumaayyuu viidiyoo irratti yeroo baay'ee agarta waan ta'eef hin jiraattu jechuudha amma caaltuun firoon sun yeroo baay'ee miidiyaa irra jira yuutuubii hojjetaa viidiyoo waraaba waan ta'eef kanaaf kan isheen amma muktaariin hin barbaadu an akkasin ta'u an birriin kaffalaafi isin immoo natti ashqaxaa bartanii akkas naan jettanii dhugaa dubbachuufi Muktaar amma sagalee isaa waraabdee jirti. Okay, fudhannee jira. Sagalee haa waraabdu iyyuu malee Muktaar dhugumatti birrii sanarraa fudhatee waa wayii isinii bituu danda'a caaltu. Birrii walitti daddabalee lafa wayii mana wayii bituufi malee Muktaar dhuguma ibba Muktaar mana sana na baasa jettee qarshii kira naqxe taanaan ati duute jirta. Dhugaa rabbiis hin jiru. Jechuun amma Muktaari mana keessa jiraadhu mucaa keessii fida akkasitti akka isaa walii galan caaltuun garuu mana keessa jiraadhu. Har'a garuu Muktaar osoo illee mucaa siifin fidu ani jedhee illee homaa rakkoon qabu. Mucaan fayyaa isheeti jabaattee jirti. Namni kan kanaan gadi dhiisee biyya Arabaa deema. Dhugaa rabbiis hin jira bara. Kanaafuu caaltuu yuutuubii ishee illee gurguruu iftee qarshii illee sottee dhiyaachuu iftee anaaf gaarii akka kootti. Maaliif beektani? Dubartii yeroo baay'ee harka dhiirarraa fayyadamuun faayidaa hin qabu. Caaltuu nama yuutuubii illee yoo itti laatte birrii illee yoo itti laatte harka Muktaarii deebiti jechuudha. Bu'aan Muktaar biraa deemtu miti bara harka isaa deebitee teessi jechuudha. Kana jechuun immoo sheem birrii harka keetii baaste harka abbaa manaatti jiraachuu jechuudha. Dhugaa rabbii kanaafuu rakkoon caaltuu inni guddaan firooma kana argachuudha. Kanuma ana jala mura isinitti isi warri koomentii sodaatanii harallee caaltuu sodaatanii eeshi bakka lubbootamni ani sodaadhu dhugaa isinitti hima. Rakkoon caaltuu inni guddaan Muktaar jala baatee wede firoo. Echu firoo wajjin injiru ayidallee injiru ciqicidha fiyaa Muktaar mu waliin jiraata injiru dhugaa rabbii injiru ati amma deemtee akka gaada kee akka yaada kee kuma ibba lama miti osoo Muktaar miiliyaa lama siin jeeyyuu kalee tokko gurgurtee kalee tokko immoo firoo waliin jiraachuuf hin ta'u narraa ashqaxaa bartanii narraa maalii taatanii hin jedhin dhugaa jiru sitti himeen ani dhugaa jiru sitti hime dhugaa rabbii maaliif namni tokko akkabittiin abbaa manaa isaa fi kuma ibba lama kennee manaa gadi baa eessa deemuufi qoy eessa deemuufi an dhugaa rabbii na ajaa'ib dambar kuma ibba lama kaffaltee yoo achi yoo baatee yoo eessa deemuufi dhugaa rabbii ani barri qoy addunyaan gara bitti deemaa jiraan jedhaani bar ndee gurbaa moo firoo kana a'uuzu billaahi amma gurbaa moo firoon kun waanuma bareedaa wayima ta'ee nama hawwateetuma gurbaan kun caaltuuma keessaa onnee fudhatee bakka akka malee jaalatteetuma gara isaan deema jetti. Sheeminillee isheen qabu xiqquma isheellee dhugaa rabbii inumaa yoo nuti deebitee natti akka shaqqaxaa bartanii sitta shaqqaxaa barobboo dhugaa rabbii hindee hin ta'u
kuma ibbalamaan keessii kenne yaa muktaar hin deemu ani qoy deemuun caaltuu gaarii mana sanaa baatee qilleensa fudhachuuf magaala keessa deemuun gaarii namatti tola garuu caaltuun kanan gaafattu ganna dhiisii nama akkasii eessatti gadi dhiisume qoy nama calluma jedhee ganna dhiisii ati kophaa buli ani immoo deemin bakka biraa bulaa nama jedhu otoo isin ta'e akkam gootu mee isinitti murteessaame osoo ana ta'e garuu lukarraa muree fannisaa jedhe luka isheerra kukkutee jika to ana ta'e garuu otoo isin ta'e akkam gootu to haati manaa keessan birrii kuma 200 sii kenne ani immoo wede firootoo namni tokko siniin jedhee maal gootu isin akka keessanitti akkam gootu birrii sana fudhattanii gadhiiftu moo akkam akkam birrii sana moo muktaar maatti godhe haadha manaasaa baasee namaaf kenne birrii sana fudhachuu faayidaa maal qabame weesh faayidaa dhugaa rabbii faayidaa takkan qabu kanaafuu caaltuuni nu arrabsitullee har'a aarii keessa jirti miira keessa jirti dhugaadhaa mana keessa jirti qilleensa fudhachuun jirtu caaltiyya obsi anama waggaa meeqa mana rafaa kana keessa taa'aa ture alam bahuu yoo si baalaa gatu qoshasha gatu bicha ala bahee waa'ee birriitti immoo caaltuun dhugaa isheeti hundi keenya birriif biyya arabaa ufne birriif jecha namni wal ajjeesa dhugaa isheeti waa'ee birriitiin hin qeeqina garuu immoo birrii muktaariif laachuu hin qabdu caaltuun maaliif laattiifi birrii waan maal ta'eef caaltuu yoo laatte eessa deemuuf gaaffiin koo kana bicha eessa deemuuf caaltuun